لا لا ما أنت جلس هيدا بيجن أورمون كليسة جزيك أبصويتو أوكي أورمون كليسة كت نوطانا أورمون كليسة جزيك أبصويتو أورمون كليسة قاف قباتي ديدا قبل ما قرسيسو بيجي أكا بريدوف لكن إفان أدادا بيجي كيسة أكا إفوفي متي أمني نجيان بيجي إسا كيسة أكا جراتوفي أمني بيجي إسا كيسة أكا مبقانيفي قبيني إسا أكا مبقانيفي دائمني أكا نجيفمنيفي أبوتين أكا نجيفمنيفي هادولين أكا نجيفمنيفي arreechu boru aangu sani rahim buutan hayla maariyaam illee bu'ee jira mallasaanis kutee jira hundi kutee jira jechu aangoon akkanumatti ittiin fuuf garuu ummata waliin nagee yoo taatan isiniif hooyya malee aangoo kanallee ummata kanaa achirratti ol isin baase harka isiniif dhee kan isin baase ummata kana ummata arra isin gara galtanii faannoo galchitanii ajjeesistanii fiicisiisaa jirtan ummanni kun qaama sadiin dhahamaa jira jaalattanii jibbitaniis jechuudha. Ummanni kun ummata siyaasaa keessa jiruu miti ummata nagiyaati uska jettu kottu bayi naa xaabannaati. Warroonni zayitii fi daqiiqaa fudhattanii azzala nama arrabsitan kuni tibbolla kaallaq yaaddaami tibbolla kaallaq ummata garaaf malee hin jiranne tokko warra garaati jechuudha. Wallaahi laazim. daqiiqaa kiiloo 5 fudhattee ummata keessatti ficcisiista. Dhugaa walitti namni din sodaannu jechuudha. Gaafa dhugaa dubbanne jechuudha. Ni sin bitamnu ni sin sodaannu jechuudha. Okay? Bikka dhugaan jirtutti duuna yoo du'uun jiraattellee. Arra harmee tanteeta akkatti boohu jirtu. Harmee tanteeta akkanatti Oromoo natti dirmadha Oromoo hin jirtu saba koo itti boochu yoo osoo arkitu ka callistu taate rakkoolee sammuu osoo hin ta'in garaa qabdan garaadha warra garaa waan taataniif callistan jechuudha. Nuti waan dubbannus waan jennus wallaallee callisna wallaahi gizee hedduu ummanni kun gaafa rakkatu rakkoo isaanii dafnee maallaqaan furuufiine jechuudha. Arra maallaqa guurree ummata kana gargaaruu hin dandeenya amma isaa kana maallaqa guurree gargaaruu hin dandeenya garuu rakkoon tun irraa ni dhaabbatti hin dhaabbatu. Yoo dhugaa walitti hin himin Oromoon kutaa 11 gabbaatanii waan kanarra yoo gabbaatanii irraa hin dubbatiin hin dhaabsisin boorullee rakkoon akkasumatti itti fufti ummanni keenya halkan takkatti nama 31tu dhume jechuudha. Istiil ammallee namni dhumaa jira. Kun amma ka kaameeraa irratti bahe malee ka kaameeraan hin baasin kan hin waraabamin meeqaatu jira jechuudha. Ummanni kun arra beeleheetii miti dhabeetii miti osoo qabanii waan isaan qabanirra qabeenyi isaanirraa kan akka booyaa jira. Qabeenyi isaanirraa dhabaa ta'an jira. Warra amma silaa kijibtuu joofaatu jira osoo arkanii jechuudha. Bataam ነው የሚገርመው ወረበል ካባ mootummaan gaafa waan gaarii godhe hin deeggan. Gaafa waan gaarii hin goone immoo gabbaanee lollaa jechuudha. Because garaaf hin jiraannu biyyaaf jiraanna ummataaf jiraanna ofii jiraanna. Sini galee namni saba keetiif hin ta'in fidaa bahi fidaa warabbal kaabaa. Hai. Barabaraan ummanni dhumaa jira. Sanuu ummata miskiina waa takka hin beeknetu dhumaa jira bara. Ka siyaasaa beeku ka silaaka keenya dubbatee ijoollee rakkoon hin jiru bara. Ummata haadholee miskiina ajjeesuun haadholee miskiinatti rasaasa qabuun dhiiga facaasuun kuni jagnummaa miti. Wallahi haqni ummata kanaa isin qaba. Haqni haadha Oromoo imimmaan haadha Oromoo dhiini haadha Oromoo wallahi isin qaba jechuudha. Warra arra aangoo irra teessanii jijjiirama finneettanii qeerroon harka qullaa gabbaatee loltee jijjiirama haadhu hujannee ummata achirra isin baasne arra deebitanii ummata keessan irratti toksii banaa jirtan ummata keessan qabeenya irraa mancaasaa jirtan wallahi haqni ummata kanaa isin qaba.
faanno oromiyaa keessaa baas jennee dadhabne jechuudha. Faannoon oromiyaa keessaa maal gooti qoy? Yoo mootummaa bara akka faannoo jiru jechuudha. Dubbatee ture amma durallee. Faannoo yoo hin jiraanne faannoo maaliif oromiyaa keessaan baasa? Takka akka itti dubbatullee akka itti dubbannullee wallaalle jechuudha. Karaa itti dubbatanillee nama jalaa bada. Maaliif jennaan bakka na dhibaa waa'ee Oromoo kun wallaahi garaa kan gubadhee callisuu mannaa dubbatu wayya jechuumaaf dubbadhe malee osoo hin callisee natti tola. Wallaahi laazim. Garuu callisuufillee imimmaan haadha isaanii imimmaan harmee teenya nama hin callisiisu malee. Mootummaan girgiddaa ta'ee jira. Girgiddaa yoo dubbanne deebisaan harka nooma girgiddatti haasa'u jiru. Nooma bakka dhakatti haasa'u jiru taane bara. Waggaa meeqa asirraa iyya jiru? Waggaa meeqa uummanni dhumaa jira? Waggaa meeqa? Waggatti uummatumaa dhuma? Waggatti jechuudha. Ampoolii ibsuun maal godha biyya duwwaa uummanni keessa dhumu jiru keessatti? Jijjiiramni ifaa fi bishaan galchuudhaa miti bara. Jijjiiramni uummanni nagaan jiraachuudha malee. Jijjiiramni uummanni biyya isaa keessatti nagaan kabajamee qabeenya isarratti jiraachuudha malee jijjiiramni ifaa ibsuu bishaan galchuu ispaaltii naquudhaa miti. Jijjiiramni uffata aadaa Oromoo uffatanii callee uffatanii Finfinnee keessa utaaluu fi zooruu fi deemuudhaan miti jijjiiramni. Kaleessas Oromoo kana qabsaan ture, kaleessas mirgi gaafachaa ture, uffata aadaa uffachuudhaaf callee oliin utaaluudhaaf miti. Mirga lafa isarratti nagaan jiraachuuf gaafataa ture Oromoo. Qabeenya isarratti kabajamee jiraatu gaafachuu ture Oromoon. Wanti dalagame tokkollee hin jiru. Oromoon saa kanatti na dhibaan uffata aadaa uffatuun akka waan bilisummaa callee aadaa godhatanii Finfinnee keessa deemuun akka waan bilisummaatti fudhatanii uummanni keessan gaafa rakkatee garuu callistanii teessan jechuudha. Kanaaf hin qabsoofne nuti. Kanaaf hin iyyine. Kanaaf miti kan qeerroon dillisuun snaayiparii dura dhaabbattee dhiigni isaanii dhangala'u ture jechuudha. Kanaaf miti barataan kutaa 12 barataan yuunivarsiitii keessatti dhumuu ka ture callee uffatanii uffata aadaa uffatanii deemuudhaan miti obboleessa kiyya. Kanaa miti jijjiiramni. Ifaa ibsuu miti jijjiiramni. Bishaan naquu miti jijjiiramni. Uummata kana ganamaa galgala uummata miskiina mootummaa yoo gaafate mootummaa shimallis kana yoo gaafate yoo footoo dura qabde uummata deebisuu hin beekne irratti qawwee qabatanii ganamaa galgala uummanni bari rasaasa ta'e bar nyaanni isaanii bishaan isaanii rasaasa ta'e bar. Arra footoon hin baane viidiyoon hanqanaa beemane kana caala meeqaatu jira. Faannoo Oromiyaa keessaa maal gootii dabar? Yoo mootummaan faannoo waliin dhaabbataa hin jiraanne uummata keenya ficcisiisuu hin qabdu faannoo Oromiyaa keessaa nurraa baasi. Gondarii fi Goojjam itti halaafiin isaanii malee nuti miti. Ittiin dheeyne nutti dhufan malee. Biyya keenya keessatti kabajamnee jiraachuu barbaanna. Saba kamii hundaa wajju Oromoon rakkoo hin qabu. Oromoon rakkoo aangoo hin qabu. Oromoon kabajaa Oromoon lafa isarratti kabajamee jiraachuu barbaada. Ka gaafatus kana gaafiin Oromoo xiqqaadha. Wanti Oromoon gaafa xiqqaadha. Kabajaan haa jiraannu nun ajjeesinaadha bakka Oromoon. Haadholiin nun ajjeesinaadha gaaffiin isaanii nun ajjeesina nun xuxinaadha bara. Ambar kana dhibu qotee bulaa ajjeestanii biyya kamtu guddata qoy. Qotee bulaa ajjeestanii haadha ajjeestanii biyya kamtu guddata qoy. Aangootamtu itti fufa qoy. Qoy aangoon haadholee boochistee daa'ima ajjeestee ol guddattu ni jirti hin jirtu. Dhugaa walitti himna wallaahi al'aaziim.
gafuu si qaba warra balkaaba gabba haa dubbadhaa gaafa inni girgiddaa hin ta'ina dhiini uummata kanaa isin darba dhiini uummata kanaa nama meeqa aangoo irraa buusee jira nama meeqa akka hin taaneetti du'ee jira jechuudha nama meeqa aangoo biyyarraa baqatee bahee jira jechuudha dhiini uummata kanaa isin qaba uummata qe'ee bal'aa qabu qe'ee Abishee Garbaa akkana gizee gootan wallaahi namatti dhaga'ama ummanni kun bar waa dhabeeti miti qabeenya qaburraa beelahaa jira qabeenya qaburraa bikka deemuu dhabee dhaabbatee aduu keessa booyaa jira haati ilmoo duudatti baadhattee booyaa jirti kuni mirgi ummata kana haa kabajamu ummata kanarraa haa dhaabbatu duuti haa dhaabbatu qe'ee isaanirraa buqqa'uun haa dhaabbatu jechuun mootummaa garagalchuu miti jechuudha fonqolchuu miti kun gaaffii gaafatamaa jirtan malee أنا ستي واي ومتى هسوا إني واي لبستيكي خيها هسوا يجو خنا بريه كونه بكاتش جراجل لبستيكي كي ترفض جاي أنا بيها دبتي أنا تو فوقي جوبا باسي دبتي واي لبستيكي هسوا أنا ما واي ومتى هسوا ينا كنا بر كنا في بركون كينيا كان مفدفي فرماتنا كنا في بر شاب بستيكين أما استعوت التلالي دبتي لو في سريفة ونانجا أنا أصبر واي هذا هاتي تاني دود جرتوتين دبتها جرا السوقني الله كفاري لاينو نعم قول والله بوديت نجرا يشو أكا قونو تبني والله وانت ومتا كينيا هنا برا را واللونيس اتفوفا ديبسي هارلجي ديبسي ولغا اكسوم ديبي ارسي اتفوفا ديما جچو غيزي راكون دو فيني اكاونت دان مالقو غوري ارغيني امس بورولي نما چفقمن امس بورولي نما چيفمن